السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا في هردفتوتا كي أكم نجا فيادا الحمد لله رب العالمين. أرانتنا نموني باين قرتي واهي قرتي بيتي نها سوا أقسمت السياسة خيسة سيني وانا أدى نها سوا موتمان جزي هرقي باغنا لالن والله موتمان هجرة منجرنا ما يجزي سيجورا مالي جنان جمان كان يهو واتكرا خيشي لفو بيجرا حواسم كان يرقو خيسة جيرا أزدبي واي كبربريتي في لوزيجي أو كبينيم كتبلا خون خفيل لفجر جتورا نجادم رخيشة غورتي وانو كتبلا غرتي يرو ديرتو تتابع أو مشي أسينكي تنا بكا غلي قدار أركتا جرتي مالي موتمان هجرة موجودة متشيسيجو warreen gartee social media adda addaa gurguddaa gartee hordoftoota baay'ee qaban kun maaliif waan kana hin dubbanne maaliif hin haasofne waan yoo tokko waa'ee dhimma jimaa Harargee bahaa ka dubbatu taate kun as deebi'eedha kun ammoo bakka isa kana laamshiisuu barbaade jechuudha. Wanni kun mootummaan keenya haalaan waan kana har'a keenya mootummaan keenya waan kana itti yaadee gad fageenya haa'umata kana gartee badhaafatu maaliif rakkoon takka gizee dhufte uummanni Harargee yoo namaa ol hirmaate malee nama hirmaate waan ta'eef kanaafuu jimaa keenyas akka nu qaalamu maal faalshoonu uummanni kaafiraatiif uummanni adda addaa nyaataa jira jimaan keenya hoo maaliif gatiidha itu man jima fa itihadaman Islam ega masalah khilafah ega khatat mal guna umman ni garke bele ulama yo ka shariat business ulama ni guna garke umman ni Harargee belan dum jira khilafi abde khilafat masalah khilafat ega rakko khakna khatat tat garke mal guna umman ni mutumana ega ni binu rachi se sara kenya khane ga kam jiru khatat tat ummat jima san ega khana chisu khatat tat ummat Harargee khana birada bada sagre tat khana dua sane luga sane jane haul kharaga umman ni isan birada bani sagre sane ummat khana ga qabu jiru khana jire Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mereka ummannya kayak ummannya orang mau kan itu gara-gara jirtan malif itiraltan malif gara-gara setatan ini ummata kana malif nirmanne ma brand abban addunyaa ni waan kana dhagahuu qabdi waa'ee jimaa keenya waa'ee loojii teenya waa'ee berbere teenya qabeenya qotee bulaa haalaan kufaa jira namni keenya rakkoo keessa jira jechuudha. Sirti gartee mootummaa fi sabni adda addaa hundi gartee waan kana bira dhaabbatu qabaan isiniin jira. Muummichi ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmad yoo dhuguma saniin gartee Oromoo ta'uu taate yoo dhuguma saniin ka amaanaa biyyattii Itoophiyaa kana fudhatee ka deemu jiru ka ta'uu taate Rabbiin isa gaafata. Sabaaf sablammoonni adda addaa ati rakkoon gahamaatu ragaa jira jechuudha gartee uummanni keessaafuu Harargee bahaa kun. Rakkoo hamtu ragaa jira boru guyyaa boru fuula Rabbii duratti gaafatamuuf ta'a jechuudha. Akkasumatti mootummaan naannoo Oromiyaa warreen Oromoo taatanii caasaa gartee keessa jirtan wallahi yoo Rabbii isinuma sodaatan gartee uummata isin jala uummata hogganu jirtan kanaaf yaadda dhugaa saniin sirri gad fageenyaan yaaddanii fi jimaa kanaa fi qabeenya Oromoo qabeenya maykuriin Oromoodha jimaana keessa Harargee bahatti akkasumatti karaa Harargee lixaa kanatti hoo berberee fi looziidha wanni qabeenya bareedaa argatan gaafii mootummaan gaafatte sirri gartee kafalu jiru waan mootummaan gaafatte kanaafuu wanni isaan barbaachisu hundinuu gartee isaaniif kafalamuu qabdiin jaagartee antijaa sirritti gatiin isaanii ilaalamuu qabdi bira dhaabbadaan isin jaa antiyaa dhaamsa kiyya kanuma thank you galatoomaa ulfaadhaa viidiyoo tana hanqa dhuma daawwadhaa channel kanaaf haaraa yoo taatan subscribe like share godhuudhaan viidiyoo tana nama biraan gahaa rabbiin akka guyyaa boru isin gaafatu hin dagatina wallahi isiniin gaafa isiniin baan hin dagatina Dr. Abiy. To be seen when everybody wants to be king, yeah they all wanna ring, yeah we all wanna be free.